hin hojjedhu jedhii bar akkoo firaankii akkanaan hojjedhu jedhee meera deebi'ee bakka achi dhiifama jedhii bar miila rakkoo fee dhiifama si gaafadhee najii dhiifamaa siin jedha bar bakka dhiifama kalamaa jetti Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kabajamtoota hordoftoota keenyaa akkam nagaa jirtu? Nagaa maal qabna? Ani bar garuu kanuma yeroo makaan iyyuu. Lammaffaa ani qoosaa akkasii wajjin haadha manaa keessatti. Lakki amala akkasii ani irratti argeen beeku waan si ajaa'ibu jechuudha. Kunoo piraankii hojjenne jennee mataan keenyayyuu jechuudha piraank taaneeti kan nuti deebine jechuudha. Ani mataan kiyya dhiigaa jira dheenee gabaadha. Ila yeroo isiin ulee manaa alaa fudhattee dhuftu jechuudha. Bakka rukuttee mucaa gaddaa wajjin Waaqa kana deembee jala. Asitti afaan rukuttee ooltee xiqquma naafe garuu. Tasuma hin ta'a jedhee waan hin taanetu ta'ame tasuma jechuudha. Tasuma waan akkanaa hin ta'a jedhee hin eegne akka kanatti lolti jedhee hin yaanne akkanatti sinaa milkaa'a jedheen eegne jechuudha. Kun akkuma argitan gubbaarraa hanga jalaatti bishaan latti naqxe qaamni kiyya guutuu uffanni kiyya guutuun jiidhaadha jechuudha. Taaddee akkuma argaa jirtu jechuudha. Kophee qabatee maaltu kophee kaawwataa jira? Aizosh galatee. Aizosh naan jetta bannaatee fuutee maata jireenyaa keessa naqattee ganamaan. Namni ganamaan akkamitti dhugayyuu gaafa yaaddu isheen. Namni ganamaan hin beektu kaa yoon beekne hoo waanuma arge sanatti koo waanuma argan sanatti dubartiin maal jedhanii yeroo baay'ee jechuudha takkan beektu laman beektu akkan ol baaktu jedhanii miti saayinsii isaa sanitti illee amanuu baadhu garuu jechuudha garaagarana ilaallee as ilaalle jara qabarra baay'ee ma tokko garaana nyaatu waan isin ajaa'ibu jechuudha. Waan alaa garuu jechuudha qoricha obaastanii maalitti kennitan maal ta'e jettee gaafa isiin naatu xumurarra akkamitti wachi kun piraankiidha jedhee ittima jedhee yaaddaa ture jechuudha. Sababni isaa isin waan gaariidha kan isin yaadaa turte jechuudha. Hin eegne dhuguma. Sirumaa dhiistee ana nama mana dhugaatii balbala gubbaarra jira hin dabarree itti dhugee itti dhuguu barsiisa. Mana dhugaatii irraa hin dabarre. Balbala gaafa mana mana dhugaatii iddoo kana yoo ta'e achi ispaaltii gamarraan hin ce'ee dubbannu maal giroosarii walakkaa galte miti asiin goromsaa intina galaanaa giroosarii. Asiin xurunaa giroosarii, asiin baqqalash giroosarii. Xurunash galaanaa gaaromsaa isaan qabu. Akkas jechuudha. Ayi giroosarii maa gidduu galte jechuu barbaade maal qaamayyuu fal'ifatu biiraadhaan jedhama yeroo baay'ee. Biifaa kun. Kanaafi kabajamtoota. Ana sitti piraankii goota. Na juwaa. Hin galla. Baay'ee tokko aartee jirti. Humnaa ol jechuudha. Garuu ana seenu nan galaan. Akkamitti argite garuu? Akkamitti argite? Piraankii osoo hin taane ani amma sirees mana dhugaan sodaadheera. Mana keessatti hin dhufu. Lakki amma al tokko intinii kanaan nu barte taanaanii yeroo hunda waan akkasii akka yaadnu kan isheen yaaddu jechuudha. Maaliifin akkan beeku akka wallaaltu yaada yeroo baay'ee namoonni kaasanidha wanti kun jechuudha. Maaliifin kana isinii kaasu isinitti fakkaatee amma sammuu isii keessatti kompiitii kan isin yaaddu maalidha isinitti fakkaatee bakka yeroo hunda waan kana akka goonutti jechuudha. Amma piraankii fakkeessinee akka waan kana yeroo mara goonu itti himneetti isiitti jechuudha. Akkasitti sammuun isii fudhata waan ta'eef dhaqneet dhiifama isiidhaan jedhina. Garuu dhiifama waan fakkaatu akka yaadutti. Akka yaadutti dhiifama iyyuu waan. Hin ilaalame kanuma wajjin ilaallu ta'a. Kabajamtoota hordoftoota viidiyoo jalqabaa akkamiin argitanii arginee jirra. Koomentii kan keessan jechuudha. Namoonni baay'een hin ta'u jechaa turtanii, namoonni kaawwan keessan kolfaa turtanii, dandeettii ajaa'ibaa qabdanii, nama amansiisuu dandeettan nuun jechaa turtan hedduun keessan jechuudha. Namoonni kaan immoo baay'ee mamurraa fayyadamaa turtan. Musliimni kanan jedhu immoo musliimaa waan akkanaan hojjetu waan akkanaa akkamitti yaadda? Keessaallee namoonni naa bilbilanii jechuudha. Waan akkanaan hojjetiin wanta akkanaa amma achitti hin deebiin namoonni naan jedhan baay'een isaanii jiru jechuudha. Baay'ee hundas illee nabba. Otoo gochuu baadhee wanta akkanaa kana otoo raawwachuu baadhee baay'ee natti tola ture. Garuu immoo isin bashannansiisuudhaaf wanti kamiyyuu hin ta'ama jechuudha. Wanti kamuu haga gooneen argamti jechuudha. Ani kana dura yeroo itira qofa yeroo itira waan hin sobne jechuudha. Sa'aatii itira guyyaa lama waan akkasii naaf natti fakkaata. Ammas kun taasisamame na dhukkubsee nan dhiise jechuudha. Nan dhiise baay'ee manatti qoraa jira baay'ee. Yaala ture. Xiqqoo mas yaaleen jira. Maal ture guyyaa lama gaarii miti bara. Gaafa dubbatu sana akkamitti baree jechaan ture. Galaanaa giroosarii, xurunash giroosarii, maaliif giroosarii kan jette kana hundumaa giroosarii. Afachoo lakki. Dhaqxee beektaa jechuudha giroosaroota kana hundaa. Tireeningii kanatti goote giroosarii sadiitti
Qubeeluu kee caalaa dhedheeratu barreessu. Fageenya irraa hubata. Waanuma kamiifiyyuu dhugdeettas argine waan mana juun viidiyoo kana ilaalti ani dhugeen beeku jettee odeessituuf hin qabaatiin dhugdeetta. Angaruu lafatti mataan kiyya dho'ee oolee waaqan na baase nan gala. Kanaaf ani amma gara manaa kiyyan deema. Sababiin ganama bariirri baaka'ee dhufee mataa dho'uu hin qabu. Kana booda garuu dhiifama gaafadhu ani amma isheen dhiifama sii gootee wajjin akka durii deebitanitti mana keessa. Lakki isa miti bara. Ilaa maaltu jira fakkaate? Jalqaba rasii kaasuuf yaaleen jira bara. Maaltu ta'a amma otoo ati waa tokko hin dubbatin asii deemte taanaani dhugaanarra baatee deemte jechuudha. Addunyaan hin Tumti amansiisi. Ilaa taddii maal goota sitti fakkaate? Ani amma ati dhugaanarra baatee deemte akkasitti yaaddisi. Waa'ee dhugaa boonsa namni osoo hin taane amma haadha manaa keetii sirriitti beekta mala ishii waan ta'eef amansiisi biraan kee akka ta'e ittiin. Ani immoo kana booda deebi'ee jecha biraa dabalachuu hin barbaadu. Qosaa irratti dhuguma jechuun jirti. Siree sama dhugan jechuudha. Irratti addee dabbiraa. Doo akkasumatti qaba. Waan ijaan lakki. Firaankii jennee dubbannee jirraa miree jalqaba. Firaankii jennee garuu firaankii sana iyyuu hin fudhanne. Lakki itti himnu dhugaa fakkaata ka'a. Seenee jecha biraa naan jettee aarii biraa keessa qabu. Ila haalli an ta'a turee fi ragaan ati irratti ba'aa turte qoy kan. Ragaa miti ilaala amma wabii. Wantichi akkuma ta'ee jiru ta'eeti guyyaa biraa si walii galtanii booda dhufee. No tarii nuti intani akkasii kana booda wajjin deebinee hojjechuu dhabuu dandeenya. Anis waan akkasiitti hin deemu normaali. Garuu immoo dhugaa jiru waan jiru jechuudha. Akka waliin mari'annee waliin dubbanne. Dhugaa jiru himuu hin dandeessaa. Ila hubachuu hin dandeenye bara if dandeenya. Amma namni si amansiisuu danda'u siif si qofa dhabata. Narraan fudhatu yaalicha. Kan si irraan fudhannee anarraa. Hin hojjedhu jedhii bara akkoo firaankii akkanaan hojjedhu jedhee miira deebi'ee maqaashii. Dhiifama jedhee bara miila rakkoo fi dhiifama si gaafadhee lakki taadii akkasii miti. No amansiisnee moo lakki walumaan deemnaan siin jedha bara amansiisnee moo taadii deebi'ee bara dhiisi gaa waan akkasii. No sireessisuma dhugaa siin jedha. Wabii na dabarsi nan ba'a. Lakki akkasii miti. Wabii galuun barbaada sanarra iyyuu beellama waan qaba mana mafaana waan ta'eef. Isa miti kaa isa miti waan jiru kana hubachiisnee adeemnee siin jedha. Itti himnee adeemnee ilaalaan amma ganama ta'ee iddoo kan dhufe akkamitti akkan jalaa baay'ee natti beekaa ammoo deebi'ee jecha biraa dabalachuu barbaadu waan ta'eef na dabarsi. Ani hojii akkasii jalqaba hojjechuun barbaadu. Tokko piraankiidha. Pirankii ta'uu isaa itti himnee hubachiisnee yoo deemne maal rakkoo qabaati? Min chigirraa illee binna giraati. Wajjin itti himnuudha. Homaa rakkoon qabu garuu ati amansiisiin kan sin amanne waliin itti himnuudha. Kan sin amanne wabii na dabarsi. Ati maal rakkoo qabee wajjin itti himnee deemte? Ragaan irratti baatee bar bakka ani hin jirreetti waan ani yaanne waan tasu. Geenaa mannee narraa fudhachuu hin dandeenye. Narraan fudhattu kaashi. Taaddi dhiisii waan akkasiin dabbara bannaan. Itti maan ture barra. No lakki jalqabumayyuu itti maan ture barra. No asirratti chaataallo. Itti meen jira barra. Amanuu hin dandeenye. Narraatti amanuu hin dandeenye. Waanicha jechuudha. Dhagahuu hin dandeenye. Irra deddeebiidhaan waan kana hubachiisuudhaaf yaaleen jira. Waan kana hubachisuu kan danda'u siifisi qofadha. Nama jechuun amala ishees kan beeku dhiyaatee kan beeku si waan ta'eef namni ishii namni dandeessu si qofaadha. Sababiin isaa iyyuu lafa nyaatu waan taateef si qofa amantii. Haasofsiisiitii waan jiru hundumaa itti himee firaan akka ta'e. Lakki immoo hin beekti. Moodii kana keessa baheeti itti himnu. Natu sin jedhe sirees namni yoo lagu sitti tolaasi. Maatiin yoo deegamu sitti tolaa. Ilaal namoota lama gidduu seenuu waan hin barbaanneef. Tokko bakka ishee kana wajjin xumurree itti himnee ittiin deemna bakka kasii bu'aa ansara. Waan kana hojjetu. Wattu bakka. Jeedee. Dhaamarra dhufuu. Amma akkamitti waamuu moo waamta? Manni seena. Keessatti wayyu. Injiidha kan uffanni akkamitti mana balleessa. Kabajamtoota hordoftoota waabiitii baay'ee sodaadheen jira. Waan isiin jettu hin beeku. Miira isiin keessa jirtu hin beeku. Baay'ee ma'aartee turte argitanii jirtan bishaan baallii tokko guutuudha kan isheen irratti naqxe. Maal akka ta'u hin beeku. Addee dhaqxee waamtaa? Kana booda ittiin baratu. Kana booda ittiin deebi'u kan firaankii akkanaa akkasuma hojjetu. Ara nama numa akkasiitu qabu na jeen waanuma akkasiitu. Najoo firaankii
Yoo amma wanti darbeera jechuun jira miti wanti darbeera piraankii gochuu yaadeetti malee Ani hojjetaa waan akkana narratti argitee waggaa lama sadaffaa seenaa jirra amma wajjin hojjechuu eegalle wajjin jiraachuu eegalle. Waan nuu raawwadhee biyya tokko narratti argitee Achi deemu singalchu taayigad. Taayigad singalchu taayigad. Isin wajjin dubbiin qabu. Jala godhee kanaafuu deebii Na jalaa godhi. dabara. Waa biri jala godhee muudaan. Lakki piraankiidha jedhee jira bar viidiyoon jira bar viidiyoon jalqabarra hojjenne jira bar. viidiyoon Jira bar piraankii viidiyoo gochuu duubatti yaadeetti. deebiitii ilaali hojjenneeti bar mari'annee dhufee bar kuniyyuu biiraa miti bar wanti hin qabadhee jiru iyyuu. Faayifiidha malee Faayifiidha bar ilaaluu dandeessa. jedha kitti ilaali fooliin Ani beeku maxatti maxatti dhugee beekan. Dhugee beekan. Tokko najaa afaan kee najaa Beeku si'an. Jala godhi sin jedhee barna jala godhi fakkaan. tokko dhiisi kaati waan Na akkasii. jalaa godhi barbaadu hin deemu si jemmaa. Dandee kun bakka dhiifama naa godhi najii bakka ittiin deebi'uu siin jedha bar. Amma fadhaan barbaadu. Achi ni jala. Afachuu najuu tasgabbaa ilaali. Haadhi ni jala godhaa. Dhiisi najii waan akkanaatti ittiin deebi'uu jedhee jira bakka balleessaa jennatu balleessee hin godhu jedhee bakka irraa wadhu pirankii akka kanaa. Eewu Kana piraankiidha waan godhate ta'eef. seriously najii wallahi. Ani dhuftee dhiiftee nan galchu. Jala godhi sin jedhee bar. Kai lafa. Najuu Najii dhiifamaa siin jedha bar bakka dhiifama kana maa jedhu. najuu tasgabbaa Najuu dhiifamaa jedha bar bakka ittiin deebi'uu Wabi jedhe. jala sin kenna. Beeku. Wabii maal taatee maal Kana caala maaltu jira haala najii dhiifama jedhee jira bara bakka ittiin deebi'u jedhee bakka ashi hin hojjedhu jedhee bara akkoo pirankii akkanaan hojjedhu jedhee irra deebi'ee bakka ashi dhiifama jedhee bara miila irra kufee dhiifama si gaafadhee no ani kana hin dhugaana beekaati kana dura bakka waan biraa fakkaatee bara pirankii jedheemi Jala godhi. lakki pirankii dhisiin jedheemi bakka pirankii kana biyyaan Jala lokko godhi. Na jala godhi. Wabi jala godhi. Bennaati maaltu waan akkanaa hojjedhu naan jedhe bennaati. jedheera kanamas ammas immoo amansiisin jedheera waan kamiifuu jabaadha Yaatis deemuuf moo? akkasiin taa'ee baaree garuu No, biyyaan sittin himtuu bennaati. Akka pirankii ta'e ittiin himtuu nu hubachiistuu zambala tokko maal lataa deebi'e bennaati. አይደለም ተማክረን አይደል እንዴ መጣን ዋን ጅሩ ያንተ ሀሳብ ነው እንጂ እኔ ሀሳብ ነው አይደለም ወይ ዋን እቺ ትልበነ ሰን እንትንም ትወጥ ምን ችግር አለው ታስረዳት namni harkuma ofiitii waan hin taane keessa seenaa ba'al harkuma ofiitiin jireenya ofii diigaa maaltu kana hojjedhu naan jedhe anaan jechuutu wanti hojjetamu baay'een isaa jiru maaltu waan akkanaa keessa seeni naan jedhe siyaasta